goota gaafa xiiqii goota gaaf gidiraa har'a odaa guddaa dhabne ka of biraa banaa daandii sirrii didaa daandii dabaa gaaddisa dhalootaa afaan aartii jabaa alii koo goota ko alii goota sabaa durdurii jalqabdee dhufte hangaar'aa waan saba kee himuuf kan fitne dharraa har'a sagalee kee baasuuf dhabde carraa anatu siif baasa oolmaa qabda nurraa bu'uureessaa qabsoo yaa guca ganamaa guddicha Oromoo yaa gameessa namaa hacuuccaaf dararaa argitus gidiraa waan afaan Oromoo yoom afteree biraa itti of wareegde dafqaaf dhiiga buufte galaana jechootaa nuuf waraabdee kuufte afaan saba guddaa gadi baasuuf ala itti kolaafamte itti dhabde dhala haga jiraatteetti saba keef jiraatte nuufiiteetta galaa muuziqaatti laatte jechoota mirgistee nu oolchite gu'a egaa jabaataniif hin oolanii du'a. Qabda oolmaa danuu nu saba kee biraa yoo ati deemtellee seenaan kee ni jira alii tokkicha koo qixxee nama dhibbaa alii abbaa aartii alii abbaa sirbaa alii fakkii aartii alii abbaa muuziqaa akkamiin danda'een siin jedha jedhikaa nan dubbadha kan kee oolmaa qabda nurraa saaqaa daandii aartii weellistoota har'aaf mooticha muuziqaa kan afaan Oromoo jabaa jaarraa keessaa abbaa aartii qomoo urjii aartii keessaa goota kokiilolee yaasa jecha isaatiin kaayyoo diinaa lolee cal jedhi siin jennaan diddee dudubbiste afaan Oromoodhaan weelliste shubbiste bara afaan keenya dhiibamuuf cabutti aarsaa nuuf kaffalte fiddee dhufte nutti. Baraa barootatu yaadatee maqaa kee seenaatu dhaabbatee siif baha ragaa kee alii koo aantii koo sanyii taaddee birruu yaasa gootummaasaa arge ormaaf firruu seenaan keen jiraata harki kee qulqulluu goota ko jabaataa onneen akka tulluu utuu seenaan gootaa seenaadhaaf fe'amuu namni biyyaaf du'eera hin jedhamu silaas garaat didee raafama maleessaa seenaan kee ni jira kuufamee nu keessa inni boombii caalaa dho'ee diina goolu guyyaa guyyaan aartiin si waamiin hin oolu mooticha muuziqaa yaa gooticha jabaa homaa sitti nafne waan aartii waan sabaa anis biyyan qabaa biyya caaltu biyya koo Oromiyaa kan uumaan badhaatu jettee badhaadhummaa Oromiyaa faarsaa bara jireenya kee nuuf gooteetta aarsaa goota jechuun si'i goota akka abbaasaa kan hanga du'aatti eeggate maqaasaa guca aartii keessaa urjii Oromootaa nagaan nuuf boqodhu taa'i tarree gootaa of biraa si dhabee aada waan ofiitu lubbuun kee jannata nuufaa qananiitu isheen si fudhatte du'umti haaduutu boolla kee goota koo bookni taaguutu.
karaan mana abbaa gadaa eessa dhaqeen galmasaa jajjabeessa jettee nu jajjabeessitee nutti himtee deemte karaa har'aoo akkamittiin murattee deemte garaa weelluu kee aartii kee isa dhibeef dawaa oromticha harar yaasa dirree dawaa mooticha muuziqaa Dooktar Alii Birraa akkamittiin garaan citee ta'a asirraa yaa guddicha sabaa beeku alagaanuu geesseeree yeroon kee dabareen godaanuu waggaa meeqantamaaf saba aarsaa taateef akkamiin dandeessee irraa adda baate urjii aartii keessaa burqaa arfan qalloo dhiistee qajeelteeree oromiyaa bal'oo nagaatti alii koo deemteeree jedhikaa akkamiin obsitee teessaree muuziqaa utuu bitaaf mirgaan alagaan gungumtuu bu'aan aartii har'aa kan keeti hundumtuu bara afaan oromoon qixxee afaan kaanii miidiyaatti ba'uun itti ta'e qaanii jarri afaan keenya balleessuu fedhanii baratti raadiyoo cabsanuun jedhanii sagalee kiilolee walaloon dabaaltee muuziqaa dubbatte jara afaan sakaaltee. aartii afaan keenyaa guddisuudhaaf iyyaa itti ari'amte itti kolaafamte ittiin baate biyyaa ittiin dararamte argite gidiraa galatoomi malee maal jenna kan biraa kan caraanee iyyu boo'ee man karaaree ali abbaa koo jedhee biyyoofitti ammaaree kunoo ol jedhii ilaali ilmaan miiliyoonaa nuti dhalasaat jedhee oromoon siin boona atin duune jirta laphee keenya keessaa homtuus siftin bu'u bara baraan teessaa jechoota keen kuultee nuuf dhaamteetta dhaabbii maal nuun dhaamne ati wayi qabdaa ree gaabbii rabbi moo namumaa kan seera jallisee